السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوت هردفتوت إكلاس برودكشن هندا فيديو سينا هراك أبني ولتي ديبيني جرام فيديون أرنا كيستي سينا نبي إبراهيم كان دبنو تام هنگا تمرا فيديو كنياتين وجين درانا فرا كنيام سينا إبراهيم جال اللي ربي تيرقم ما ربي هدونا مر إسا جالجسي نبي إبراهيم أمة أرجي في تابو تقبرو كيس جرات جوتوري kun isa jibbisiisee hubannoo dhalootatiin rabbiin tokkichi ibaadaa haqa godhate jiraachuu hubate. Eegasii rabbiin ergamaa isa taasise isa kabaje. Ibraahim ummata isaa tokkummaa rabbiitii fi ibaadaa isaatti yaamuu itti fufe. Garuu ummanni ni kijibsiisan, ni lolaniin, inumaa gubuuf yaalii godhan, ammoo rabbiin rakkoo san hundarraayyuu nagaa isa baase. Nabi Ibraahim ergamtoota gurguddoo shanan ulul azmi keessaa isaa tokkodha. Isaanan warra rabbii waadaa cimaa isaan seensisee sanirraa tokko isa. Isaanis akkaataa tartiiba ergamuu isaaniitiin Nuh, Ibraahim, Muusaa, Iisaa fi Muhammad. Rabbiin Ibraahim kabajaa guddaa isa kabaje. Amantii isaa karaa tawhiida qulqulluu godhe. Sammuun ilma namaa tafayyaa qabdus amantii isaa tana filatti. Darajaan Nabi Ibraahim qabu keessaa hoogganaa imaama ilma namaa rabbiin isa taasise. Hortee isaa keessatti nabiyyummaa fi kitaabas godhe. Nabiyyoonni isa boodaa hundi hortee fi ilmaan isaa irraayi. Xumura ambiyootaa kan tahe Nabi Muhammadis kadhaa Nabi Ibraahim rabbii kadhatetu mirkanaa'ee ergamee dhufe. Kan Ibraahim yaa rabbi ummata kiyya keessaa ergamaa isaan irraa tahe ergi jedhee kadhate. Seenaa Nabi Ibraahim gabaabinaan asumatti xumurree jirra. Viidiyoo haaraa akkasuma seenaawwan babbareedoo fi seenaa barumsa guddaa irraa baratan akkasuma argachuu yoo barbaaddan channel kana Ikhlas Production subscribe godhuudhaan akkasuma nama birootis share gochuudhaan akka ajrii argattan asumaan isin beeksisna. Channel keenya Telegram irra jirus akka join gootan akkasuma Ikhlas Production fi Nahli Muslim akka join gootan asumaan isin dhaamna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.